Shamaa harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyoo saniif haa baay'atu. Ani obboleettiin teessan nagaa koodha. Maatiiwwan daraartuutu akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'a subscribe gochuudhaan karaa mana kootii dabalamaa isiniin jedha. Akkasumas warri maatii naa taatanii jirtan guddaa tokko galatoomadha. Kabajaan isin gaafadha. Ingidihi daraartuun har'a maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu. Dinnicha sukkaar dinnicha maal jedhama sukkaar dinnichaa kana akka itti hojjetamu olumaanaa hojjennu jechuudha. Turtiin keessa numa wajjin waan natti hin tollee fi faaqeen isinitti deebi'a jechuudha. Irraa soqeetoo gogaasaa kana turtiin keessa numa wajjin kaameraa qabaatu harka tokkoon immoo irraa soquun natti hin tolu waan ta'eef soqeen olitti deebina jechuudha. Turtii keessan anuma wajjin isiniin jedha. Kinu haala kanaaf faaqee tooyi miicee dhufee jechuudha. Turtiin keessan anuma wajjin dinnicha sukkaariin biyya kana shooshillaa fakkaata dhugaa shooshillaa yeroo qaamee hidhatan jechuudha. Inni beetu jedheen yaada gimmaanni keessanii shooshillaan akka inni fakkaatu shooshillaa fakkaata jechuudha. Dinnichi sukkaariin biyya kanaa akkasii amma nama mura jechuudha. Turtiin keessan anuma wajjin haa ta'u jechuudha. Haala kanaan amma nama mura jechuudha. Goyne harki tokko koo maan hojjetu dhugaa rabbi. Haala kanaan erga muree booda ibiddarra godha jechuudha. harki tokko አንድ እጅ እኮ ምንም አይሰራም ናት። nama kameraa naa qabu na barbaachisa dhugaa. Inni wakkaatti hati murreen booda beddarra goona jechuudha. Haala kanaan kukkutee biddarra goonee affeellee shimbooda alaa suwiitii ta'a jechuudha. Akka suwiitiitti dhumasaa aanuma wajjin turaadha. Walumaanaa hojjennu jechuudha. Dhugaan kan biyya keenyaa ni addaata, biyya kanaa ni diimata. Adiidha kan biyya keenyaa. Dinnichi sukkaaranii baay'een jaaladha dhugaa dinnichi sukkaarii. Dinnichi wayne maqaa isaa torraa fadhe. Dinnichi sukkaar jedhama. Haala kanaan mummurree erga finnee booda immoo haala kanaan erga mummurree booda xawaa kanaa bidindisii kanaa seera ibiddarra godhadhee jira jechuudha. Achiin booda itti naqa jechuudha. Irraan immoo bishaan itti naqa jechuudha.
turtiin keessan anuma wajjin bishaan lab jedhe jechuudha. Haala kanaan itti godhadha jechuudha. Amma naga'u achiin booda amma bilchaatutti turtiin keessan anuma wajjin haa ta'u. Yoo bilchaatee walitti deebina jechuudha. Ammasitti anuma waliin turaadha isiniin jedha maatii jaalala. Turtiin keessan anuma wajjin. Haala kanaanii bilchaatee jira jechuudha. Anuma akkas bilchaatee jira amma. Turtiin keessan anuma wajjin haa ta'u jechuudha. Karaa qophiitti deemna. Haala kanaanii akkaatti facaana jechuudha. Haala kanaanii bishaan xaxaffafee tananii نعم هيك مدام انتو نوامتمو فما نوامت مدامني shukkaadhaan akkas goona jechuudha. Haala kanaan bulleessina jechuudha shukkaadhaan. Haala kanaan bulleessina jechuudha. Turtiin keessan wajjin kanuma asitti qodaanii itti hojjedhu qopheeffadheera jechuudha. Siniyaa kana qopheeffadhee jira jechuudha. Turtiin keessan anuma wajjin kaza amma hin dabaddamna jechuudha. Akkasitti dabaddamna. Turtiin keessan asitti immoo soosii isaan hojjedhaafanii qishtaa kana na barbaachisa. Sukkaara, aannan, milk. Turtiin keessan anuma waliin. Kaza faalinaa kanarree na barbaachisa jechuudha. Turtiin keessan anuma waliin haa ta'u. Kaza amma sukkaara kanaatitti naqadha jechuudha. Akkasumas aannan. Haala kanaan aannan itti qicadha jechuudha. Burcuqqoo tokko osoo hin guutin. Turtiin keessan waliin. Akkasumas qishtaa kana itti godha jechuudha. Akkasumas faalinaa kana xiqqoo isaatti kenna jechuudha. Amma shuukaa xiqqaa shaayee ta'utti jechuudha. Chimbo dan miskin sebenarnya. Kazan mau maaskannya jechuudha as gubbaarratti. Gubbaarratti argatanii booda akkasitti as goona. Haala kanaan mis goona jechuudha. Achiin booda immoo firimii keessa goona jechuudha. Haala kanaanii
sukkaar dinnicha akkas fakkaatee jira jechuudha. Turtiin keessan anuma wajjin foormii keessa angalcha jechuudha. Amma bilchaatutti anuma waliin turaa isiniin jedha maatiiwwan koo. Kinoo maatii jaalalaa bilchaatee jira jechuudha. Haala kanaanii akkas fakkaata. Kinoo yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaadha. Dogongora koo koomenti jedhatinaa barreessadha. Baay'een isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Laayikii godhaadha ittiin kaffalamu waan ta'eef. Akkas fakkaata. Kinoo sukkaar dinnichaanii akkas fakkaata. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaadha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaju hunduma keessanii. Galatoomaa waan waliin turtaniif baay'ee baay'ee. Ma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaa.